السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gama sheekanii kanaan naafi assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Tasma'u bil mu'aydiyyi khayrun min an taraa. Alhamdulillahi wahada wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa malka Makka Rabbi isin haa taasisu. Makka ummata itti deebisan Rabbi isin haa taasisu. Makka fuulatti deebi'an Rabbi isin haa taasisu. Ammoo Makka keessaa godaanan Rabbi isin hin taasisin. Makka nabiin faan keessaa godaanan Rabbi isin haa taasisin. Makka fuulatti deebi'an Rabbi isin haa taasisu. Warra Madiinaa Rabbi isin haa taasisu. Warra Madiinaa Rabbi isin haa taasisu. An bakka tana na yaamnaaniin dhufe. Akkuma na bartaniifiin dhufe bakka tana. Tasma'u bil mu'idiyyi khayrun min an taraahu. Yoo inni achitti hafe faaruun isaanii sun dhuga taati akka dhugaan taaneefiin bakka tana dhufeen. Warra na faarsan illee jannatul firdawsiin jazaa Rabbi haa kafaluufi. Ani du'aayin isinii godhu warra bakka tana weelkaa irruun dhufee guutuun galu Rabbi isin haa godhu. Warra weelkaa irruun dhufee guutuun galu Rabbi isin haa godhu. Muumintoota jechuun warra yoggaadha Quraana Rabbii dhagee iimaanni isaaniif ida'amu, warra iimaanni ida'amu Rabbi isin haa godhu. Warra weelkaa isaanii guutatee galu Rabbi isin haa godhu. Walumaanuu Rabbi nu haa tursiisu. Obboleeyyan gaggaarii, obboleeyyan qaqqaaliin na booda jira. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.